badhaasni Oda Award artii Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Odaan Award bara 2010 kan eegale yoo ta'u, itti gaafatamummaan qindeessuun kan jalqabsiise Multimiidiyaa Bashaatu Tola Maariyaamii fi Biiroo Aadaa fi Tuurizimii waliin ta'uudhaan badhaasni Oda Award kun waggaa waggaan sirna badhaasa isaa kan gaggeessudha. Odaan Award erga jalqabame kan bara kanaa waliin waggaa arfaffaa isaa guutee jira. Sirni badhaasa Oda Award artii Oromoo keessaa waggaatii gara waggaatti gama ogummaa garaa garaa irraa kanneen akka sirba garee, sirboota dhuunfaa, fiilmii, daayirektera fiilmii, daayirektera sirbootaa, hojii cimdii fi hojii dhuunfaan hojjetaman irratti hundaa'uun akkasumas hojii jajjabina dubartootaa cimsuu irratti xiyyeeffatee badhaasa isaa kan gaggeessudha. Meegaa waa malee waa kana hin kaasne. Badhaasni Oda Award marsaan arfaffaa kan bara kanaa olaata haala akkamiin qophaa'e isa waliin turtii haa goonu. Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenyaa kun qophii Prime Media irraa isiniif darbu yoo ta'u, Oda Award marsaa arfaffaa sababeeffachuudhaan kan Prime Media qophiisaa isaan faana kan taasise yeroo ta'u, nutis isaan faana argamnee turtii kan isaan waliin taasisnedha. Egaa Oda Award marsaa arfaffaa kanaan kan inni qindeeffatee dhiyaate muuziqaa irrattidha. Badhaasa kan inni qopheeffatee jiru. Nutis gaa tokko lama jennee qophii kana duraa duubasaa isiniif qindeeffannee jirra. Amma dhuma qophii kanaatti nu faana akka turtan gamanumaan isin afeerraa turtiin keessan nu faana haa ta'u. Gammachuu guddaan ani simadhee jira. Sababni isaas immoo Oda Awardiin akka jalqabbii isaa miti guddachaa mul'achaa dhufe. Namni isaa sirriitti beeke. Miidiyaanis dabalamee, namni hirmaatus dabalamee dhudhufaa jira waggaa waggaa waan ta'eefi baay'ee na gammachiiseera. Kan duratti caala utuu koronaa miti ta'e immoo haadhuma isaa yookaan caala ho'a ture. Kan barana adda kan daayisu kan yeroo darbeerra turan kitaabni jira ture, fiilmiin jira ture barana sababa koovidiif xiqqoo isheerraa hanqateera. Akkasumas immoo weellisaa qaalii dhabnee jirra waan ta'eefi xiqqoo ishee afurisaa akka qabbanaa'udha kan naagalaa jiru. Isheenis immoo yaadannoo isaa hunduma isaaf gooteetu isheen yaaddee hojjechaa turte waan ta'eefi wanta kana kun xiqqoo ishee nu jala waan akka laaffisoo waan nu jalaa ta'e waan fakkaate miirri addaas kanatti dhagahamu sababa kana kanaafan of gama kootiin. Kan bara kanaa inni guddaan koronaadha. Koronaan jiraachuun isaa wanta baay'eef jechuun dhibbaa guddaa nurratti fide. Yeroo biraa gareewwan artii adda addaa
wal dorgom sisna turre bara nagaru muzik arret qofa akat yefennu notasi sejra kana ala barakana artist jalatama hacalun desas baratti dabneda kanafu isalle kan itti yadennu taa sababi walla man kanan kan barana addada jachu kan barakana kana data sisu teko covidin wan baye jekera kun akuma setemaro filmi dan hinjiru dorgomani kitaba fanis wan jiru net fakkato sanan ala gari daiden yad gamachu guddanat dagama akuma bekamu artin oromo ojjetame awasa biragawu dadabbi gudda gafata gati gudda tuttiba humna baye tuttiba wanta kasittin tiddadabame awasa biragaye kunimmo bekamti argachunsa galato mitin jedamu sagantana kasmi dagan kopawunsa baye wanna mattituluda arti oromo kesetti oda wardini badasa ittin artistoni jajjabe famanni sajal qabati akka sajal qabata yenimmo sadarkan itti kopajiru kulkulina sagantan kunittin kopajiru saganta guddada kulkulina guddada nanini kopajiru kanaf wanta kasi kopawunsa artistota kenyet amile ora anisakka nama artisti enya anjiru tokkotti gamachu guddana tidagama dadabbi artistota kenya gafani lalu gatisan tibasan gafani lalu sagantan ishamadalu kasi kopau qabade durumanu yadawanan turef badasota arti kambra kesajiran yade kan kasi kumali arti oromo keset inkopau kanje komi mata koti qabajawanan turef oda wardin kun akanat jal kabusatimmo anatis amile guddan natti oramera wanta garida artistoni kenya tinja jabe famu artin kenya sadarka gudda ratinga je de yada wangari da saganta bareda wangudda ibsa mal jennane artin ummata oromo sadarka durira jurura gara sadarka itti anut bifa onna chisa ta yokan bifa amayya sta adan kalari ada odo disin inna mayya mon bifa amayyatin afan oromo fati dalagame darbe amon biyara darbe aka gutu adunyat aka dages famuf awardin kun wogawgan kan diatuda kan baaye namalletulu kai arti oromo lenje jebesu umman oromo namon kallatuman wan arti ummat oromo cimsu kesat arti yechun wan hunda wan tatef artin akektu wan hunda wan tatef kanafu umman oromo kallati kanan awardi kanas cinada abate akusmas arti ummat oromo cinada abate aka jejebesu nyidan akata sabar angidda sirba amayatin kadibame hintane barana mun sirba adatin kadibame kanawuluma lalawa buai sai chuwa nitidem ammatidemne wa inni raga elalisaf uluman ko pawjira inji fadda yeda kanwan birawan jeda jero calkaba koti kadimama te kanan yaade garu oda wardiratti carra yero tokko ermachu argadera baye bareda da progressin sas baye bareda da kambara derbira kambarana ho afakata imma covid kana walqabate namoni baye ermachu ba tanis baye bareda da bareda must
kabajamo kes kabaja keny kabajam tota artist tota keny kabajam tota mati arti oromo baganagan serna badasa oda afrafa yadeno artisti keny kali ges baresa walalof yedalo kabsa mirket alenama ilma gafatiki ilma kali hajalundesa tin mogge kanan singe baganagan uftani anadufu yoyaseninjen sena ilma kali kenya jalundesa yadacha tikif bore satin imal arti oromo keset wambusu dakamnubusa sadarkabiya tarti kenya gudisa halatin demnun kawal yadachifnu male gaddekes kawal galchinomiti carra kanan guyarra hoji kesanin badafamu dafaskenjerten kesumoni dogara garati duften guyase nakabesa badasa oda frafa kanan ulargu kenyaf radevien baganagan duften seninja chumbarbad akata sagantatin qopesitu oda award bashatu tole mariam garawal tajitna afera dubisanen yadako sinif ipsu yala nagani sinifatao akam jirtusin gudisne kan sinjallanu ogumma arti kan dinqisifatten angowen abile addada sagantan harra akqoppao kan tasiftanifi ogumman arti afan oromo guddete akamullatuf kan tattafatten kadumantota dorgumtota hiriyota ko kantaten oge yolim media yadan ogummani fi mallekan sagenta kana kandegerten firotni kenya sponsorotni kenya akkasumas wamiche kenya kabajjani kan duften kesumoni beganagan garabedasa afrafatti nagan duften jachun barbad sagentan barakana wambayetu nuf addatasisa hunde cala kaniti gemmenu fi ittibonu sababonni ciccimo garagara nudura goranis arti ogumma afan oromo jabesuf sirni bekamti bada soda keninu oto addan hinciccitin ittifufu akkadendo mirke sukenyani jota shani fi afurdura sagenta kana qopesuf yomuyarnu wore virusi corona dunya akkamale rase lubuna mota hedus gage biye kenyati sudan ummi garami takka demnu yaro bekun hindanda amne turre sponsorota sagenta kana afwe tadubisnu yaro kanati malo jechuf barbaden devin jedunuf kenaturan dabile mallekan degeran yo hinjiranis corona namonne akkawlitin qabamne yonu dorkes dorgomicha qopesu ambisun hamile kenya walin wande muta enuti mullanef degerto ta kenya murasa qabanne kuno qopesine jir sababota addada sagantan addacitu ergan inni ogumma artif dabarsu kayonu tir arti jajjabesu fitikane falla kan dabatu taun ifada kanafu sagantawen asin duradar ben cala qulqullina fi hamileedan saganticha akka qoppaw tattafachu egelle kuno damatin kenya bu aulana buse asitti welar gudandeñir hatawmale sababa coronatin damiwen asidura badasa tikeninu tikne muzika qofarratti dangesinerra baradufu dorgomiche yo qopesinu barakano tohin irmach sin kanirra dabarre hojji arti isani baradufutti hirmach gel wada gel karabiratin sagantakun obolesa kenya heddu jalannu artista calu ndesa kabejaf dinqisi fanna qabnuf kan itti ifsinuta hacen badasne odajal qabayo egelu yadalle nuwalin ture yadanille nuwalin ture badaso sa tokofa fi lemafaratti artisti dagetti olana qabu fi sirbeqente fi latamatin moate badafamira wogota sadan darbanif weltachi badasa odarra fagate kanimbekne artista calu ndesan har yertudan lubbuni sa darbe weltaji kenya oto himidaksin irrahafer gaddi kenya ulfatat ulfatata us gotaf himbuan wantef
hundi kenya ol abbanne daqiqa tokkof harkoliti rukutudan akkesa kabajnu sinanga fetta galatoma taa lumaratti sagantan milkauf matiwan odaward matiwan multimedia bashat tolo mariam nama hundatu hirmata irrecalammo maqao somberbadin taita o somberbadin duveta ani unina de garam baye tujra galatar gadda jechun berbada yero hunda matikon galate fedda waggaatti al tokko qofa waanani sal galate fedduf abba manako galatomi matiko abba faada ko ijolleko hundi ke san galatoma Thank you.
Amma gara sarna badasat de majra galatoma akata saganta kenyati welle filetama ammaya kambarakum ala mafi kudalama badasur ragenyer badasa oda award marsakana kanin injifatan sirba ammaya filetaman brani tafarra willistota cimdi filetamun kan injifatan adam muhammadi fi tirartu gutama willistu dubarti filetamtu taun oda award marsar fafa kan injifatte danga aile yesus studio filetaman badasa oda award marsar fafa kan injifatte chris studio willisa hara filetaman kan injifatte sinshaw mulata sirba qinti filetaman ala kultume albema filatama kekiya badada ogeisa di paulana umejechun kam badafame raya studio video filatama marsa arfafa odaward kam badafame cool surre artist ajalu undesaf badasni barajrenya sa sura yadenno sawolin matisaf kenemira itidabalunis ambo university nis yadenno hajalu tif hoji hojetin weltachicharati bekamtin kenemira Shimalli ante yogurni wal muru ohoe Shimalata ante yogurni wal muru ohoe Gurni gotuma lubu mararamu Hukumi agade kanke kanagaruja Sijalate nunnera Wamekas jadamira Kotuma loda fina Yannike namidera Anike kunka bame Bupuler kan hubame ya kenna ko rabbira ane anni ko sibira kan jadur ani ne bifan si jale teno nera ame kas jada mera kotu malo da fina ya ni kenna mi dera ani ke kun kabame bupuler kan hubame ya kenna ko rabbira ane anni ko sibira nama hunde dabalate gehe mata ofika arti kana jajjabe suqa cinad abbachuqa ada ke nyimulli suqa ban adan ke nyimutqam himbane gara ful dura sambasu daf jabanne onnanne tiqitan jochuqa ban nanje eganda wotta kenya qopin oda award marsa arfafa sababe fattum prime media nsenif qinde se dese kanin hangamma turan akkanu ordoftan homa shakki hin qabanne ega bara duftumo wanta adda qabate isenif diata oda award qopi kana wanu duftanif galatoma gudda ulfa dasinin jinna